Waaqayyo galgala tokkotti seenaa kee jijjiira. Milkaa'ina kee namarraa eegdaa? Lakkii abdiin karaa namaa fagoo si hin geessisu. Namni tarii har'a si eebbisee bor si abaara. Tarii har'a si kabajee bor si salphisa. Har'a si wajjin kolfee bor nyaara sitti guura. Har'a waadaa siif galee bor si gana. Waaqayyoon yoo abdatte garuu karaan fagaatus bakka yaadde hinuma geessa. Abidda keessatti waadamtee warqee taata. Nama Waaqayyoon abdatutti aduun hin dhiitu. Naaf dhumeera, kanarra karaan hin jiru gaafa ati jettu lakkii kan kee ganaadha. Sichin jireenya si jalqabsiisa siin jedha Waaqayyo. Namichi argitan kun nama biyya Tanzaaniyaati. Maqaansaa Saaniinul Laaziyaar jedhama. Albuuda baasuudhaan maatii isaa jiraachisa. Hojii kana waggaa baay'ee hojjete. Lubbuusaa balaarra buusuudhaan holqa lafaa seenee albuuda barbaada. Ijoollee baay'ee qaba. Waan inni hojjetu qoonqoo maatii isaarra hin darbu. Garuu guyyaa tokko abdii kutee hin beeku. Jireenya isaa fooyyeffachuuf jedhee soba, hannaa fi saamicha yaadees hin beeku. Lafa qotaa albuuda barbaada. Boris lafa qotaa albuuda barbaada. Waaqayyo gaaf tokko jireenya koo jijjiira jedhee abdata. Maarree abdiinsaa abdii qofa ta'ee hin hafne. Akkuma abdate ta'eef. Waggaa 2 dura akkuma durii isaa utuma albuuda barbaadu albuuda gatii jabeessa 2 bakka tokkotti argate. Albuudonni kunneen walumatti kiiloo 15 ulfaatu. Albuudni hamma kana ulfaatu Tanzaaniyaa keessatti argamee hin beeku. Albuuda argate kana borumtaa gabaaf dhiyeessee doolaara Ameerikaa miliyoona 3.4tti gurgurate. Galgala tokkotti miiliyeenerii ta'ee jiruusaa fi jiruu ijoollee isaa akkasumas jiruu hawaasa isaa sadarkaa guddaatti ceesisuuf carroome. Agartee Waaqayyo yoo barbaade akkas godha. Isatti amani, isa abdadhu, dafqii immoo hojjedhu. Namni bulee sitti jijjiirama. Waaqayyo garuu bulee si jijjiira. Egaa wanti kun wanta ergaa jabaa qabudha. Waaqayyo libsuu ijaatti seenaa nama kamiyyuu jijjiiruu akka danda'u irraa baranna. Maarree namni kamiyyuu osoo abdii hin kutin Waaqa isaa abdataa, Waaqa isaa amanataa, waan danda'u immoo hojjechuu akka danda'u nu barsiisa. Namni Waaqayyoon abdate hin salphatu. Namni Waaqayyoon amanate hin salphatu. Waaqayyo nama hin qaanessu kan jedhu irraa baranna. Egaa kanumaan Gonfoo Miidiyaa subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Hiriyoota keessan bira akka ga'uuf waliif qoodaa. Wal jajjabeessaa, ergaa jabduu kana waliif ergaa. Nagaan keenya kabajaa isiniif haa baay'atu. Eebbifamaa. Shaaloom. Dilbata gaarii qabaadhaa.